Isa seenaa karaarraa maqee, yajoollee jalduu kooti, yajoollee amboo kooti, yajoollee gindoo kooti, yajoollee wallagga kooti, yajoollee arsii kooti, yajoollee harargee kooti, yajoollee jimma kooti, yajoollee walloo kooti, yajoollee boorana kooti, yajoollee gujii kooti. Hundumtuu naadoo kooti, hundumtuu naadoo kooti, hundumtuu naadoo kooti. Baalchaa gaafa Adwaa! Baalchaa gaafa Maajoo! Gabayyoo gaafa Adwaa! Garasuu qoricha Xaaliyaanii! Maddaa loomi nurrumaa gaangeen hin dhaltu hudhalte jedhanii kan jiruuf barri darbee kan du'eetta duun dhiite jedhanii seenaa ofii himannu malee ormi nuun mi'uu hin du'e malee maaloo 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 booloo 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 taddee yaabachaa kobbadde biyyoo qalabaa miti walirraa tarsee maaloo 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 oli maaloo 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 geeshee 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 lattuu seenaan duute baddu yaabachaa koo dhaloonni si faarsa jedha maaloo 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 maaloo. Waa'ee gabayyoo haasofna, gabayyoo gurmuu haasofna. Riqicha ragaa waamaa, riqicha du'aa guddaa isa finfinnee jiru. Bakki seenaan itti hojjetame sun hin dabu jechuudha. Utuu afaan qabaateen dubbata. Seenaa qabsoo biyyattii kana keessatti qoonni gootonni Oromoo qabaatan olaanaa haa ta'ullee malee, seenaan gootota Oromoo yeroo overlap ta'eetu mul'ata. Haa ta'uti immoo seenaa eenyumtuu haguuguu malee guutumaan guututti awwaaluu hin danda'u. Adwaan Oromoo malee Adwaa hin fakkaattu, sobadha jechuudha. Kanaaf kan Adwaa bilisoomse, waraana Adwaa irratti sabaaf sablammiin biyyattii kanaa hirmaatan illee malee, qooda olaanaa, shoora olaanaa fardeen Oromoo fi qabsaa'onni Oromoo qooda olaanaa qabu jedheetiin amana. Adamsituun yeroo leenca adamsitu akkaataa leenca sana adamsite malee yeroo leenca sana adamsitu waan leenci sun ishii godhe naasoftu jechuudha. Wacadha kun. Dhugaan jiru garuu warra injifatame harka jira jechuudha. Almost gara fardeen 300, 500, haga 500 hinuma seenuu jedheetiin yaada. Egaa waan haaraa miti. Nuti abbootiidhum keenya yaadachuuf malee yeroo kanatti qaamni waraannu hin jiru. Akkaataa garuu isaan faradoo isaanii garmaamsaa, eeboo fi gaachana nama fakkeenyaaf naannoo Jalduu fi Amborraa eeboo akaakileen isaanii ittiin duulan maacoo fa'aa warri qabatanii dhufantu jiru. Dhaloonni kun dirqamni isaa, qabsoon inni kana booda godhu, seenaa saamame san, gootummaa saamame san deebisisuu irratti qabsoo walirraa hin cinne gochuu qaba. Kan kiyyaa miti jechuu miti. Kan inni keessaa dhabamee hin jiru waan ta'eef. Akkuman dura jechuu yaale, abbootiin keenya kajeeluu miti kan dhaqan. Kallattii arfaniinuu kan dhaqanii du'an kajeeltuu ta'anii miti. Gootummaa isaaniitiin. Faajjii isaanii ol kaasuun dirqama keenya jedheetiin amana. Seenaa ofii himannu malee ormi nuun himuu hin du'a malee maaloo maaloo.